Ergamaan Rabbii sallallahu aleyhi wasallam akkana jedhan, Jalqaba wanti ilmi namaa hundi irraa gaafatamu dalagaalee isaanii irraa salaataa jedhan. Yoo salaanni tolte faqad aflaha wa anjah, dhugumatti milkaahee nagaha bahee jira. Wa in fasadat, yoo salaanni badde faqad khaaba wa khasira, dhugumatti hoongahe kasaaree jira jechuudha. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, salaata jabeessi. Salaanni irra jabduu rogoota Islaamummaa irraayi. Salaanni utubaa Islaamaati, mallattoo mu'minaati, kan Rabbiin keenna subhaanahu wa ta'aalaa ilmaan namaa hunda irratti dirqama godhe. Waqad faradaha Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa alaa rasuulihi sallallahu alayhi wa sallam laylatal mi'raaj. Rabbiin keenna subhaanahu wa ta'aalaa gaafa halkan mi'raajaa san samaawaata torban irraa dirqama nabiyyii Rabbii irratti godhe. Ajaa'iba! Salaanni tun gaafa dura dirqama nurratti godhamtu salaata 50 turte. Garuu Rabbiin laafintii keenna laalee salaata 50 irraa 5tti deebise. Alhamdulillaah. Irra hedduun namaa salaatuma shanii tanayyuu sirnaan salaatuu dadhabee yoo takka salaate takka dhiisaa, yoo zuhrii salaate asrii dhiisaa, yoo asrii salaate maghriba dhiisaa, akkasitti salaata tana dayya'a. Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, salaata hin dayya'in. Salaanni amaanaadha. Yoo salaanni hin jiraanne dalaggaan hundi zeeroodha. Kanaaf salaata keetitti jabaadhu. Ara'aytum law anna nahran bibaabi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marraatin hal yabqaa min daranihi shay'? Ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa sallam guyyaa tokko akkana jedhan, Mee naaf odeessaa, osoo lagni tokko tokkoo balbala keessanii dura jiraatee kan guyyatti yeroo 5 irraa dhiqatu ta'ee namni tokko xurii isaa irraa wanti tokko qaama isaa irratti hafaa? jedhanii Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam sahaabota gaafannaan, laa yabqaa min daranihi shay, wa takkallee xurii isaa irraa isa irratti hin hafan, guyyatti namni yeroo 5 dhiqataa akkamitti xuriin qaama isaa irratti hafa jedhanii deebisaniif Rasuula sahaabonni. Jennaan Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam, fadhaalika mathalu salawaati al-khams yamhu Allahu bihinna al-khaxaaya, suni fakkeenya salaata shananiiti, Rabbiin ni haqa diliilee sababa salaata shananiitiin jedhan Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf salaata kee jabeeffadhu, dirqamoota Rabbiin sirra kaa'e itti fufi, itti jabaadhu, mindaan kee jannata. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.